Ijoollee laagaa murinaa hadaraa. Hadaraa. Waan afaan keessaa nama muran Rabbiin namumattuun uumne. Ummi Qeeysi binti Mihsan, Ummi Qeeysi mucaa xiqqaa tokkoon Nabitti dhufte sallallahu alaihi wasallam, amma dura ka nyaatan nyaatin. Mucaa kana waan ijoollee laagarraa rirrigan tokko booydaa moo maal janiini, ijoollee hogga rakkise harka afaan kaaniituma laagaa tana dhiigarraa baasan. Nama durii beeka manguddoon. Akkas gootee mucaa akkas gootee Nabi bira fidde. Nabiin alayhi salaatu wassalaam maaliif ijoollee akkana gootan jedhaniin. Shuuf amma ijoollee namni waan laaga irraa muran, maarroo irraa muran, je'eetuma beerri abbaa dhoysee ilmoo si jalaan ajjeesiin jedhan kun beerri gandaa. Jedhanii beerri gandaa itti hima. Ni didee bara abbaa mana kiyyaa dide. Gowwa itti ni Ijoollee laagaa murinaa hadaraa. Hadaraa. Waan afaan keessaa nama muran Rabbiin namumattuun uumnewu. Namumaa karaa godhate. Namaa karaa godhate. Waan bareedaa gororaa fi jiidha umrii namaa fidu nuti asii murran. Waan sagalee namaa bareechu. Namni sagaleen isaa bareedu. Rabbiin wahiif uume. Hikmaa malee asitti uumne. Toonsiil jee dawaa itti barbaadi itti godhi, yeroo xiqqa malee ni dhiisa booda. Ijoollee laagaa murinaa. Namitti ijoollee harka afaan keessee booydaa dhiiga irraa baafte tana argee maal jedhaniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Maaliif ijoollee teessan akkana gootanii jedhaniin? Maaliif daa'ima akkana gootanii? Alaykum bil'uudi hindi jedhaniin dawaa himaniif. Muka tokko kabiiran namaa kenna, qabarichoo jedhaniini. Qabarichoo wayiis ni aarsan. Kabiirri hin jiruumi as keessa? Yoo ni ulatanis magaalaa jira. Qabarichoo kusti jedhaniini. Kusti yoo naa kenni jette nami dawaa gurgursiif kenna, kusti jedhaniin. Ni aarsanis ni ulatanis michi maarroo jinnii waan maal jedhanii nama waraanu fi kanaafis dawaadha. Kanatti godhaa jedhaniin Nabi alayhi salaatu wassalaam, ijoollee akkas hin godhinaa, xiqqishuma hurreessitee bishaan isaa dhab itti goonan kalaas wanni booydaa jedha. Ijoollee daa'ima namni akkas godhu san didan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan nuti aadatti namni akka aadatti dalagu ijoollee daa'ima yoo fedhan.